Meedaaliyaan gaafa underage keessa jiru guuratte jechuu deemee fuudhee hidhaa maraatti farqii qabata. Baay'ee ማለት ነው like manna kolfa wallaahi bakka sanii kolfee. Inni paarkii keessa taphateedhaami. Paarkii keessa galchee warraatti. Bar halkaniin Emireetiin nu fidee jechuudha. Halkaniin meedaa Arsenaal nu geesse. Footoo maakii hojjechiifne asirra laxxafna nuun jedha. Rabbii jedhii jedha. Ammayyuu kan kolfaa taane rabbii jedhii. Drugi. Jaalalli maakii nama maraachaa mi garuu? Asaaf bidaala. Gaana qabaaf akkas. Baguma si ta'e. Wallahi. Wallahi baguma si ta'e. Badru biraa ta'e maa baguma jedha. Viidiyoo wayii isii hoosa jiran isii argeera. Xiqqoo gar baasaa sana achi sii wanta sii jiran karaa gubbaa. Wallaahi koomentiidha. Koomentiidha viidiyoo san irratti. Wallahi nama si yaadullee asuu qabare anatu xiqqoo irraa daba jira malee wal bira jira. Saa Badru beekaa naa dawwala ምናምን ነገር ibsa naa dawwalaa ምናምን gasillee wajjin haasofnaa ምናምን akka gaafaan si wajjin intini jammareeti biloo biloo. Jiratillee xiqqoo wanna wanna kana tattabattee naan. Ay, argee jira xaali xaali gootee deebisuun itti gizamee qabu sitti ergeera. Giza afur sitti ergisiisa. Wallahi biloo waan Dhagaa fi barreessaa jedhani. Dominni block na godhee waan baraan na dubbisuu dide. Aayee saaba silan koo ani koo sila leencoo maal godhee ani ምናምን ነገር ijoollee marayyuu gaggaafadhee si galee. Nama baay'ee akkas nama baay'ee baruu takkaa wal buran nu argu nama hin jiraa miti dhiigaa wal barbaadu nu se'anii. Yaa maan anamma jechuu anamma akkami amana beektaa jaartiin obboleessaallee nama obboleessaati ምናምን ነገር yaa maan amma ibsaa jechuun waan barbaade kennaaf garuu amma booda waan akkasii ittiin dhufu. አይ ያም እኮ ፈን ነው እንጂ ሌላ ነገር የለም። Yaa namni akkunumaan waree oofa malee yaa saahibii. Hizbiin beektaa yaa akkami ta'e Ani hoo nama saddaa wajjin haasaa saayoo. Amma soddaadha. Wallahi billahi soddaa wajjin haasaa irra. Nagaa wallahi akkamatti si dhiisee ofii. Amma na dhiisaa wallahi akka ajaa'ibaa kanatti. ማሻአላህ ናዘሪን ገ Baga si dhiise wallahi. wallahi baga si dhiise ወንድሜ እንድትጎዳ አልፈልግም። እሱ ታውቃለህ። Yaa waan maraa danda'umaa beektaa. Yaama. Laqqonyaalum alhamdulillah. waan Kana caala kan dhiisuuf dhiigaa malee. Akka kana caala dhiisuuf dhiiga ba. አብሽር አብሽር። Jennee amanna nullee mangistii keessa. Miise ምናምን kana malee saabileen coo intini. Wallahi billahi number one ibsa. Wallahi billahi. Gaafii kanaaf deebiin ibsaa ilaallata isaa maanaa miti. Baay'ee gattan guys. maa kara qofa maal taate wallahi miizeen siin maayee duro bira. Wallahi billahi miisen tokko faan. Ati garuu barra way takkana ምናምን ase. Baay'ee bar nama duwin maal beektaa nama isinirra amma ashkaabaa baala beektaa nama bakka jidduu deemaa akkas godhee hee hee hee. Nama san taasifama malee beektaa isiniif dammi isin lachuu yookiin miira biraa keessa jiraachuu dandeessa waan ta'eef. Yaa. Isin bara dha wayita. Anaaf inni beenaar saahiba akka intini ta'e. Yaa isin rakkoo sana beenan normaalii. Yaa nuuni naasoo ina arbeena. Yaa. Laakiin jechuu kan nama baay'ee taazabanii. Kasi bakka afaan ነበረ አለፈ so normal akka so naafilli obboleessa obboleeyyanii yeroo barbaanne tajaajila waliin tapha isaan jennu wanni akka diina walirraa nu eeganiif hin jiru jalatee. Yaa amma namni osoo amma gaafa naaf seera osoo ani iyyuu rifatin osoo itti rifatin namni badee rifata waa'ee. Kun namni dhuguma dhugaa namummaa namaa qabu jechuun ijoolleen biyya tokko waan akkas yeroo jira mire namni. Saalfata. Waan ooftam waan ooftu dhaftee kan ooftam. ችግር የለም jechuun Wallahi. si galee Isin beekaa normaala bara uummanni immoo Ani ibsishaa miti saada wallahi dhimma dhiyaatu nama waan akkasii dalaguun bane sanuu ibsishaa moo sanuu bar alii bar shaffiidhaan sanuu ganda kenna. You understand? But if you isa sun galee asitti galee. Wallahi waliin galle qabattu. you understand, Addaan fagoo hin jirtan yoo isin jamma namni baay'een addaan fagoo hin jirtan isin jechaa ture. Aanaa isaa Kanamaa jalaa takabbaluu dide nama 607 sitti agarraan ergataa jiru. Ozaan balagee ta'eera wallahi. Ozaa. Reefu wanta sitti ergan joobna fammasee jira 20,000 qaba jettee mucaa jalaa takabbaluu diddaa mire. Fammasuu dhabuu maalii kasaa osoo hin ta'in maaliin fammasan sila salaamu alaikum. Dhugaa jiru dubbadhu Ozaa Ozaa dhugaa jiru walitti taa'a mangisii. Habiibi dhugaan jirtu maa inni beektaa salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaam. Icaamuu si afakkarteetiniin du'uu hedduu takka dubbisuuf na bira dhuftee eegasii nama biraa waliin jiraan na biraa lixxe. Eegasii ibsaadha yaa. Eegasii dammoo qoyi obboleessa ibsishaa si waama ana mataa nan dhukkubsinii jedheeni ani leencoo jilbiifadhee soqaa jira. Olgeetti haadha gariiban leencoo wani an soqeef. Dur jaalala obboleessaa irraa waan kana jette osirra biyya waan akkanaa dubbate. Jechuun bari. Migirii kana moo migirii akkanaa kennaafii turte lakkaan durii. Akka beektaa ibsishaa wanni ani dhibuu qabdu obboleessi kee afaan kee afaan ati haasoftu afaan Oromoo sirrii isa beeku ana caala. Waan ati jaallattuu fi waan ati jibbitullee isa qabdaallee akkanuma ilaalee habiibti ati ibsishaadhaan taatu achi deemi bakka akkanaa ta'e habiibti ati ana fakkaata jarana kootu waan isaa. Innaa leencoo taate. Leenca fakkii ergeera. Wanni ibsaan ta'an anaan leen taatu saayib. Wanni anaan ta'an ibsaan taatu maal jechuu Ozaa rabbi. Leencoo ati adeemsaan nan goone iyyuu malee. Leencoo waan dhugaa dhageenye namaa jira. Kanaaf ibsaan imala irratti saahiba na cufee saahiba dirreen tokko saabu. Dirree dhiisi dirreen daa'imaati. No, amala akkasii hin qabu. ትልቅ ሰው ነው። Leencoon akka.